ani jedheera gadduwa jedheera ayyuun beekaa nu aggeeffatti malee ayyuun piraanki nu gooti malee garaa jabaattee Saidoo weenni fakkaatu kana gattee achumaan hafti jedhee tasa hiyyaanne jechuudha. Kunoo nama jechuun kana. Wamichaa uummata Oromoo dhageesse kootu gali ayyuu kootu gali abbaa gadaas barbaada haadha sinqeessi barbaada kootu gali ayyuu jennee eengada gaafa waamicha goonee fi irraan kaate waamicha keenya dhagahuudhaan kabajaan buna danfiste akka kanaan haala ajaa'ibaatiin Saidootiin kaatee dhiifama gaafattee isa simattee jirti. Egaa akkuma beekamu Saidoon kanaan dura adda baabaayee yookiin meedaa gubbaatti piraankina godhee na salphise. Kanaafiyyuu anis piraank gochuuf malee abadeen eenyuyyuu Saidoo irraa adda nan baasu. Saidoo koo jalattan du'a malee jettee morma isaatti maramte akkanatti kaa walitti urgaanii seena walitti simmitti yeroo jammiira keessa firii singil dhugaan siniinja yeroo sin akkanitti walitti maramtan yeroo isheen harka kee kana Saidoo fuute laphee isheerra akkanatti keessa sana. Nuti warri mana madaamii fi yaaddanii mee nuti warri mana madaamii jirrummoo mee akkam taana yeroo akkasitti harka jaa'uu fi qabanii lapheerra kaawwatanii akkanatti qabbaneeffatan nutoo yeroo makinasaa kana fooxaa kana harkatti akkanatti lapheerra kaawwannamoo mee warra singilii kana maal yaaddaniitu afundura keenyatti akkasitti walitti simmitti jettanii akkasitti wal hammachuun keessan nutoo nufi yaaddanii mee xinnooma ishee meenuu yaadaame inuma gubadhe barana inuma gubadhe ay maalumaafu baga gammadde congratulation har'a galgala caafaraa buluun har'a galgala Saidoo fi ayyuun caafaraa ajaa'ibaarra buluun nuti immoo maal gochuu qabna ililchuu jennee akka warra jaraatti jechuudha ililchine simachuu qabna. Har'a galgala waatu jira har'a galgala har'a gaa ayyuun ilaalamuun har'a gaa ayyuun adda baafamuun har'a gaa ayyuun cheekii ta'uun bakka. Saidoon durumaayyuu jedheera durbummaa qabdu na kadhachaa jirtu je ayyuu sii dhumate dhugaa sitoo filannoof keessa uf gashi gaddatoma durbummaan qabdu ta'ee Saidoon abadeen si qofa waan barbaaduuf durbummaa miti. Har'a garuu Saidoon kutatee sii ka'e kutatee sanuu qaqallateera mee ilaalame kana akkanatti qabattoo kana hi'atee qaqallatee jira ani hin beeku sii dhumate ayyuu inuma salphanne tooftaa ajaa'ibaati. Tooftaa ajaa'ibaa jechuudha. Kana booda jechuudha. Na argitu gaa kana booda shamarran ayyuurraa bartee gaafa heerumtu galgala akkasitti akka amma ayyuun Saidoo goote kanatti yoo dubartoonni 5 Itoophiyaa keessatti haala kana raawwatiin ani gaa maaluma naan jettu gaa. Ani qoye nagaa sin gaafadheera ati na lafa lafikaa ati gammachuu manna lafa lafsiisa malee ijoo gammachuu manna lafa lafsiisa maal gammadde yoo jettan immoo intala Oromootu badee safuu keenyatu cabee akka kanatti mushurroo qophaa'e mushurroo haala maal keessa darbee waa gochuuf ka'ee kana yeroo jalaa milliqi jedhanii garaa nama nyaata ture ani yaaddoon saayyuu hirribni na qabuu dideetu bakka. Erga gaafa siiti kiiloo meeqan qannase beektu 3 kiiloo 3 qannase erga gaafa yoome erga gaafa ayyuun baddee jechuudha. Har'a galgala irraan ka'e kiiloon koo 3 hin deebi'u taanaan eenyutti gaafatama ayyuu hoolaan badde sunis bitamtee har'a qalamtee warra kiiloon hir'ateef raabsamuu waannaan bakka sinii dhumate ya Saidoo ya ayyuu na kanaafu nagaan sinii baata ergan qixxeema godhee nagaa sin gaafadha ayyuu ano dhugaa gooftaa akkuma isaan argeetiin gammadeen jechuudha. Maalumaafu ija jabina jennaan akkam qaba namni ija jabina way silaatoo akkas ija jabaanne yoo nannutoo dhugaa maammadoo meeqa walirra nanqee turre. Keessumaa kan namni dubartii akka kanaatti akka ayyuu kanaatti ija jabaattu anetuma piraankii ta'eeyyuu dhugaa rabbii siniin jedha akka ayyuu kanaa dubartii ija jabaattu addunyaa kanarratti argeen beeku jechuudha. Nan kufatoo naatiin laafee piraanki godhatoo ta'eetu jechuudha. Laafeen kufa indoom inni kun immoo bakka mee koomentii haqaame dubbisa koomentii yeroo dubbistan. Wayyoo waan namni jedhu ani koomentii argee kolfa mar'immaan kiyya na dhukkubee jechuudha. Egaa
Oosheemaan har'a gaafa isheen badde oosheemaan qulfii fuudhuudhaan bayyeessus. Maaluma agarra oosheemaan gadi baasee jira. Isheen garuu maatii kootti simeen jira. Akkasumallee siisterii biran ture mana nama tokkollee dhaqnee bilginna wanta takkallee ingoone yakka takkallee irraawwanne qulqullumoo kiyyaatiin mana siisteriin ture. Kanammoo akkanii pirankii kana godhummoo Saidootiin pirankiin godha jedhee duruma itti yaadee karoorseetiin jira. Kanaaf malee maatiin isheetiin immoo akkuma beektanii namni tokko baade gaafa jedhanii maatiin ofii waan callisanii nama ilaalan miti jechuudha. Garuu isaanii maaliif barbaaduu didanii maatiin ishee beeksisa baasanii maal jedhanii kan jedhuufaa keessa kootti dhaga'amaa ture jechuudha dura. Garuu ishee waan himteettuu fi maatiin isheetillee callisanii dhiisanii jechuudha. Maaliif yoo jettan immoo dabooni dabeetti tafti jedhan. Eenyuyyuu taanaan namni tokko gaafa waasin godhe daboo baafadha dhugaas. Karaa kana Ayyuun gootan siniin jedha. Maaliif pirankiin pirankumaan deebi'a. Kolfaan deebi'a. Yakkaan deebi'a. Waa hunda waan ta'eefu deeffachuu isheetti gobozii taate xinnooma isumaati gijaamaa uffatu isheeti gatee badutu xiqqoo tokko qirri nama godha malee jechuudha. Dhugaa pirankii ishee deeffachuutti gobozii taatee jirti. Otoo mallee gaafas bira bultee kaatee gooteetti ta'e irra caalaa das nama je'a ture. Maalumaaf iyyuu Ayyuuf Saidoon haala kanaan walitti deebi'anii har'a Saidoon akkanitti inuma nahee ilaalame dhugaa rabbii inuma nahee ishee ilaaluu sodaatee lafatu ittiin mareeme jiru lafatu ittiin mareem dhugaa gooftaa lafti isaan maree jennaanuma dafee gadi taa'ee aqxee biratees dubartiin mala beekti malaan bushaan waaddi jedhan dhugaan saniin jedha haala kanaan lash itti jette dubartiin sadiin irratti dhufuu ishiirra amma pirankii koo dafee xumuradhee. Otoo Saidoo waa tokko keessan galiin jette kaleessa miti eengada waamicha godhe. Guyyaa tokko malee gidduu oolchatte guyyaa takkitti qofa gidduu oolchatte waamicha ishee kana dhageesse galuun ishee ama sagganaallo unet ama sagganaallo Ayyuu. Ajaa'ibonni isaanis kunoo akkasitti ol ka'ee simate jechuudha. Dhugaa rabbi jaalala beeka bar gurbaa jaalala beeka dhugaa rabbi Saidoo. Yaa rabbi dhiira kanatti jaalala beeku garaanuu laaffisi yoona garaansa birbir jetteetti dhugaan siniin jedha baay'ee tokko yaani akkamittan ibsaamma dhugaa laalame yeroo isaa walitti akkana simmit jedhanii nan bade kaa gooftaa yoomuma ja'a keenya bira akkanatti simmit itti jenname nutis yaa rabbi achiin nu gahika yaa gooftaa achiin nu gahika nutti tolee jira maalumaafiyyuu nutti tolee jira pirankii isaa ta'uu. Dhugaas haa ta'uu sobas haa ta'uu dhugaa rabbiiti baay'ee nu buhaarsan jechuudha yoomiyyeen guyyaarraan guyyaatti yoom akka viidiyoon kun maalirra akka gahee gadi gadhiifamu yeroo hedduu quxxi jedhee taa'ee eegaa bulan ture halkanillee hirriba keessaa na wareersa ture maalumaafuu har'a argineerra har'aan kaasee hirriba kiyya fataa zanaa jedhee rafaan bula jechuudha uummata Oromoo warra waamicha gootanii barbaadaa turtan asumaan galatoomaa siniin jedhamee galatoomaa nagaannaa oolaa Bula dhugaa gooftaa gammadeera I am desibilenyal zaare desibilonyal desi yaalen desi yaalen desi masalama